Yaa Waaqayyo, ani dadhabeera. Mogoleen koos na bu'ee, humni koo hundumtuu dadhabee miilli koo qaqallateera. Deemsi koo yeroo hundumaa irraa olee waan ta'eef, abdii kutannaa keessa galaan jira. Gateettiin koo akka kaleessaa wanta danuu baachuu dhiise waan xiqqoodhaafuu miilli koo dafee jajallachuu qabe. Onneen koo madaa'ee yeroo inni mala'u natti dhaga'ama. Hafuurri somba koo keessaa ba'u yeroo jireenya koo keessa na gubaatii ba'u natti dhaga'ama. Akka abiddaatti na keessaa uursaa yeroo ba'u. Maaloo yaa Waaqayyo, sagaleen kee akkuma dubbatu isin ba'an keessan kan isinitti ulfaate gara koo koottaa. Anis isinan boqochiisa jedha. Kinoo dhuufee fuula kee fuulduran jira. Jireenya koo hundumaa dabarsee sitti kenna. Adaraana yaadadhu.